Hi, akkam nagaa keessanii egaa arkan sibitti dhufe premature ejaculation kan jennu yookiin immoo dhiirti tokko daqiiqaa tokko yookiin isaa gad irratti illee kan inni walqunnamtii saalaa eegalee daqiiqaa tokko tun ga'een yookiin daqiiqaa tokko keessatti spermiin irraa ba'uu danda'u sababa maalii ta'uu danda'a, eenyurratti argamuu danda'a, malli immoo maalii wanti kun fayyuu danda'a kan jedhu isinitti hima jechuudha. Hin fayyada jettanii namoota addaniif sheerii gochuu keessan dagatinaa. Egaa kun beektan kun faarmaasii keessan Liiban faarmaasiiti. Egaa premature ejaculation kan jennu kuni mallattoon argisiisu keessaati akkuma sidii kaasee dhiirri tokko walqunnamtii saalaa jalqabee booddee daqiiqaa tokko sa'aatiin geenye daqiiqaan guunne keessatti yeroo irraa ba'u kunis immoo daddabalee irra deddeebi'ee yeroo irratti argamu jechuudha. Yeroo hedduudhaaf wanta kana kan argisiisu yoo ta'e yeroo tokkoof lamaaf tun taane yeroo hedduudhaaf yoo wanta kana irratti deddeebi'ee argisiisa yoo ta'e premature ejaculation kana irratti ni jira jennee fudhanna jechuudha. Malees immoo mallattoo isaan argisiisan keessaati dhiphinaa fi aarii isaan irratti uumamurraa kan ka'e wanta akkasirraati of fageessu jechuudha. Namoonni mallattoo akkasii qabaatan premature ejaculation dhibeen kun irra jira jennee keenya. Premature ejaculation kana iddoo lamatti qoonneera jechuudha. Inni tokko primary kan jennu fi inni lammaffaan immoo secondary kan jennudha jechuudha. Primary kan jennu kanuma yeroo hundumaa kan yeroo isaan walqunnamtii saalaa eegalan irraa jalqabee irratti jiru yeroo hunda wanta kana kan dafanii xumuruu kan irratti dafanii fixuu kan irratti argamu jechuudha. Umurii isaan walqunnamtii saalaa gochuurraa jalqabanii jiru kaasee amma yeroo dheeraadhaaf kan irra turu jechuudha. Secondary kan jennu sun immoo kan gidduutti yeroo ta'e tokko wanta kana isaanitti dhufudha jechuudha. Kan qorannoon argisiisu wanti kun kan inni wal qabatu qaamaa fi xiinsammuu wajjin wanta wal qabatedha jechuudha. Xiinsammuu irratti maalidha xiinsammuu wajjin wal qabate gaaf jennu fakkeenyaaf nam tokko iddoonni ofiisaaf ofiif qabu jechuudha. Self esteem kan jennu kana wajjin illee wal qabachuu danda'a jechuudha. Inni kabiraan immoo kanaan dura haala inni walqunnamtii saalaa shaakalii walqunnamtii saalaa inni qabu kana malees immoo sexual abuse kan jennu miidhaan walqunnamtii saalaa irraa wal qabatee yoo irra ga'eera ta'e wantoota akkasii namoota qaban irratti dafanii xumuruun kun meebii irratti dhufuu danda'a jedhameetu yaadama. Gar caalu garuu xiinsammuu wajjin waan wal qabatudha jechuudha. Wanti kuni kanaafiyyuu wanta kana akkuma beekamu biyya keenya keessatti namni waa'ee wantoota akkasii haasa'ee hakiima wajjin haasa'ee dhibee isaa himatee furmaata argachuun akka qaaniitti fudhata ta'uu qabu kuni. Egaa wanti kun yeroo hedduu kan si rakkisu yoo ta'e fayyuu waan danda'uuf hakiima bira deemtanii hakiima wajjin wal mari'attanii wantoota gochuu qaban qorichillee ni jira. Xiinsammuullee argachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu utuu hin qaana'in wanta kana yoo isin irratti jiraate hakiima bira deemtanii gorsa yaala adda addaa argachuu dandeessu jechuudha. Galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Egaa kun Liiban faarmaasiitii.